wantoota jahatu jira. Wantoota jahan kanneen dubartimmaan feete jaarsi isaanii akka isaaniif godhu hin barbaadan, laakiin waan kana nuuf godhi jechuu hin danda'an. Wantoonni jahan kunniin maal akka ta'e ani sii himuudhaaf deemaa. Haga dandeettu godhi. Yoo ka gootu ta'e jaalala jiru san irratti jaalalli siif dabalama. Tole. Inni tokkoffaan jaartii ta'e surprise godhi. Yeroo dandeettetti yeroo iidaa yeroo hunda yani yeroo baay'ee dadhabdullee yeroo iidaa surprise isii godhi. Hadiyyaa bakka wahii kaayitii dingata osumaa dalaydu isiin haa agartu yookaan bakka wahiititti dho'isi osumaa teettan deem bakka wahiitii waan akkanaa fidi jedhini hadiyyaadhaan surprise isii godhi. Inni tokkoffaan kana. Inni lammaffaan immoo jaartii ta'e wajjin haasaa dheeraa haasa'e. Waanuma feetan haasa'uutanillee almuhim haasaa dheeraa waliin haasa'e. Inni sadaffaan immoo yeroo isiidhaaf kenni. Yeroo isiin yeroo sirraa barbaaddetti waa wahiitiif si barbaadde yeroo isiidhaaf kenni jechuudha. Inni afuraffaan immoo jaartii ta'etti abadan hin kijibin. Haga dandeettu abadan itti hin kijibin. Inni shanaffaan immoo jaartii ta'e osoo isiin sin argin duubaan dhaqiitii hammadhu. Kun jaalala dabala. Inni jahaffaan immoo jaartii ta'e wajjin suuraa ka'e. Adduma kee wal bilchaaf godhaan waliin jaartii ta'e wajjin illee suuraa ka'e. Kuni akka isiin jaalalli isiisiif dabalu godha. Mokkoriitii yookaan yaaliitii san booda yeroo dheeraa booda kottuutii komantii barreessii isin jedha. Dhugumaan wantoonni kunniin jaartii teessaniif yoo ka gootan ta'e jaalalli isaanii ka jiru san irratti akka dabalu godha. Wantoonni biroonis ni jiran. Fakkeenyaaf nagaan bultee akkam bultee bakka takka illee bultu utuma ribaa kaatu akkam bultee jedhiin. Wayita raftanillee nagaan bulii jedhiin. Bakka takka illee ooltan mokkore. Wanni kunni faayidaa fiduu hin danda'a. Nagaan bula, nagaan tura, nagaan bula.